Gaarii fattoota keenya egaa amma maammi jaama maqaan isaanii maammi gaaftee akkasii akka lakkoofsa Arabaatti bara Arabaatti bara meeqa fardalatti akka lakkoofsa Arabaatti. Amma wajjin deebiin. Akka lakkoofsa Arabaatti. Amma inni aarsanii jiranii jimaa fudhatee si fimaa gosi keessaa banaa kan. Meeqa akka namatti gaaffii kana wal fakkaatu gaafanna akka lakkoofsa Arabaatti bara meeqa fardalatti. Hojii manaa taatu. Ayi taate gaa meeqa haala fakkaatus geemee maal akka nu deebisan gaa nu faana tura. Fattoota keenya ammas keessummaa hariyaa Sheekh Abdi kan jaanni dhufnee akka lakkoofsa Arabaatti bara meeqa dhalatte. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halkan ganama ajaa'iba fiilmii dhufnee jirra Baapilee Tiyuub. Beeksisni hordofaa gaa gaaffii akkasii gaafatame. Akka lakkoofsa Arabaatti bara meeqa dhalatte. Akka lakkoofsa Arabaatti. Aga, ogaa kamna nayti oo. Kudha afur woomaati. Kudha afur wayi. Meeqa jechuu qayyade. Jechuun waan beekni tanaati. Kudha afur. Waa garaaru. Amma meeqa? Ijoo kan himin? Amma naaf beekaa yoo gaa oolame. Amma kudha afur shan ta'e moo beeka san? Moo afurtamii shan. Meeqa akkana jaagaa yerroos gaa meeqa warri biraas waan jaani. Dhaggeeffattoos ammas gaa keessummaa biraa haala qabanee dhufnee jirra. Maqaan isaa Nasraddiin yookaan hoo Haajii jedhama. Haajii gaaffii akkasii gaafata. Akka lakkoofsa Arabaatti bara meeqa dhalatte. Kudha afur digdamii sadi. Kudha afur digdamii sadi. Gaafa makiinaa kanas gaafanne egaa nu faana tura. Daawwattoota keenya amma maadii keessummaa jiru qabannee dhufne maadii gaaffii akkasii gaafadhame. Akka lakkoofsa Arabaatti bara meeqa dhalatte. Bara kudha afur digdamii lama. Kudha afur digdamii lama. Maashaallah maashaallah. Meeqa gaaffii tana hunda gaamee akkamitti akka deebisan gaa nu faana tura waliin haalaan nu siin jedhaara.